Zammaanoyye. Wayyeeyye. Waynu namni ammanuma beekti. Akkam jirta ati fayyaadha? Yoo tartakka dhihami ammallee wanuma rakke. Zammaanoo Qureeshaa. Yoo akka gisee duraa sanitti na yaami please. Das jedhe. Zammaanoyye. Wayyee. What is people? Zammii. He ah what is love? Ganti nagaami? Akkam nagaya qabdaa? Nagaya Nagaa alhamdulillah fayyaadha. Balloo rabbiiti. Na akkam jirta duuba fayyaadha? Rahada wallahi alhamdulillah. Jaalallee hin qabdu? Ee ammaan kilaasii xumuree ganaa laalladha amma dura hin qabu. Karaatii finnaan bakka afar ni dhufa homaa rakkoon qabu. Ni dhufa. Akkasii. Duba ati qaxiidha moo qaxaxiidha? Amma dura itti hin laalle ganuma. Maal baanta? Waan ati na gaafatte ati maal baanta? Qaxiidha moo qaxaxii hin jeetu? Ee maal jechuu qaxii fi qaxaxii jechuun kun naan galle bar. Tuqamtee akka beekta? Ara hin tuqamne namni abbaa manaa hin qabne akkamitti tuqama? Goobas goobas baga jabeeffatte. Qaaloyte jangatiin itti tuqaale baga jabeeffatte. Akkasiimi? Ee goobas. Ay zammaanoo akkamitti tuqamuun ta'ame laaftuma tanatti. Hin tuqamin ati. Jabeeffadhu. Dhalaan tanuma kabajaa qabduuf gaari. Mee viidiyoo bani. Viidiyoo ammamoo Yoo mire. Zammaanoo keenya. Amma kophaa keenya jira ifas dhaamsi halkan sa'a sana gara. Duba maal barbaada dhufte eega kophaatti jiraatti. Ani dubbuma tanaan naa galuuti jedhan bara. Gannan darbiin Akkamiin si godha? Na hojii haasa'e an sitti haasa'uun natti tola. Hayi, inuma ifi dukkana keessa ciifteetti natti haasofta. Ifaa dhaamsattee. Gisee natti haasofte dassi ja'a. Maal jechuu afaan akkana amma dubbuma akkana tanaan naa galuu dide. Na duubaa barri jijjiirameesi. Moo anaan nama guddaa ta'e akka warra dur tokkotti yaada seeneen kun. Nan dulloome. Ciiseetiin ifaa dhaamsadhee si dubbisu jira. Haasawni kana ciistee wanni ifaa haasaftee natti dubbattuuf maal reen? Wayin jaarsa keetti. Miidiyaa kana wajji haasa'uuf wajji taphachuuf dhufne.